Asrama akkam dhiirtuu kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Kun qophii keenya mijuu sirbootaati. Egaa mijuun sirbootaa keenyaa akkuma beekame sirbootaan tibbana kana ba'aan walitti qabnee isin biraan ga'uudhaaf kan inni jennu isinis immoo turtii keessaan haga xumura qophii keenyaatti mijuu sirbootaa waliin taasisa. Qopheessee kan faana turu immoo Boontuu Taaddaseeti. Turtiin keessaan mijuu sirbootaa waliin haa ta'u. Egaa daawwattoota keenya sirba nuti jalqabarratti argannu sirba Eelsaa Nuguseeti. Eelsaan egaa sirbootan garaagaraadhaan ni beekamti. Hojiilee garaagaraa hojjettee uummata biratti jaallatamummaa fi fudhatamummaa guddaa argattee jirti. Tibbana kanammoo sirba godina Jimmaa sirbitee nu biraan geesseeti kan isheen jirtu. Gudiin ta'e jechaadha kan isheen jirtu. Egaa sirba kana yeroo ilaallu viidiyoon isaa akkasumas immoo shubbistoonni irratti argaman sagaleen ishee sagalee miidhagaadhaan dabaaltee nu biraan geesseetti kan isheen jirtu sirba kana isinis akkasiin jaallattan abdii guddaan qaba. Egaa sirba kanarraa wantoota garaagaraa ilaaluu ni dandeenya. Waan Jimmaan of keessaa qabdullee baastee mulchiteetti kan isheen jirtu hojii harkaa fudhannee ilaaluu dandeenya. Sirba kana keessattis immoo bohaartiidhaan alallee agarsiisteetti kan isheen jirtu. Egaa sirba kana. An gama kootiin jaalladheeraa. Isinis immoo akkasiin yeroo gaarii ittiin dabarsitan, akkasiin ittiin bo'aartan, akkasiin ittiin bashannantan abdii guddaan qaba. Turtiin keessaan ammas mijuu sirbootaa waliin haa ta'u. Egaa daawwattoota keenya sirba Eelsaa Nuguseetiin bu'aarri walitti deebineeti kan inni jirru. Egaa sirbi nuti lammata irratti argannu immoo sirba dabalaa lammaati. Wiirtuu jechaadha kan inni sirbe. Arras boorus taanan waa'ee kan kee yaada yaaddoo biiraan qabu yaada kennaa waada yaada kennaa waada yaada kennaa waada. Sirbi kun sirba ammayyaa bifa ammayyaatiin afroobiitiidhaan hojjetee nu biraan ga'eeti kan inni jiru. Egaa sirbi kun sirba bareedaa, sirba namatti tolu, sirba nama bo'aarsudha. Kana malees immoo viidiyoo isaa fudhannee ilaaluu dandeenya. Wantoota achirratti argaman keessumaayyuu immoo shamarran achirratti argaman viidiyoon kana akka bareedullee taasisaniiti kan isaan jiran. Namoota muraasaan viidiyoon kun kan hojjetame garuu kalarii isaa fudhannee ilaaluu dandeenya, lokeeshinii isaa fudhannee ilaaluu dandeenya. Bifa bareedaa ta'een. Kan inni hojjete kilippii kanarratti yeroo shamarran mataa waliif dhahantu jira ni mul'ata. Kana malees immoo yeroo isaan sadii ta'anii dirree irra deeman kun viidiyoo kan akka bareedu taasiseeti kan isaan jiran. Keessumaa iyyuu immoo kan adda taasise wantoota isaan harkatti baatanii jiran illee bareedina dabaleefiiti kan inni jiru. Egaa bifa bareedaadhaan irratti hirmaataniiru ijoolleen kun akkaataan uffannaa isaanii, akkaataan rifeensa isaanii, akkaataan itti waan addaallee agarsiisuu yaadaniiti kan isaan jiran. Kanarraa kan hafe sirbi kun sirba bareedaa, sirba tibbana kana keessaa bahedha. Sirba ammoo osoo nuti hin argin irra dabarree yoo jiraates akkasuma saanduqa yaadaa keenya irratti nuuf barreessaa. Egaa daawwattoota keenya sirba kanaan bo'aaraa sirba isatti aanuuf walitti deebina. Turtiin keessaan ammas mijuu sirbootaa qophii keenya waliin haa ta'u jecha walitti deebina. Yaada kennaa waada qalbii koo na fuute alafa mallaani miidhagsee ishee uume bareeduu bifaani. Egaa daawwattoota keenya walitti deebineeti kan nuti jirru. Egaa sirbi nuti itti aansuudhaan argannu immoo sirba Moosisaa Jaambooti jabeeffadhu jechaadha kan inni sirbe. Jabeeffadhu jaba, jabeeffadhu jaba kee gubbaasee kan jarri gadadaadha. Kowwan kee miina fi baranaadha. Gubbaasee kan jarri gadadaadha. Kowwan kee miina fi baranaadha. Yeroo jalqabu geerarsaanii kan inni jalqabe sirba humna cimaa qabudha. Kana malees immoo ergaan inni keessatti dabarsee ergaa bareedaadha. Keessumaayyuu irratti dadhabeeti kan inni jiru. Akkuma isin ilaalaa jirtan uffata garaagaraatiin faayamee aadaa isaallee beeksisuu yaaleeti kan inni jiru. Egaa isinis immoo akkasiin jaallattan abdii guddaan qaba. Egaa sirbi kun waa'ee geexillee yeroo inni dubbatu, yeroo isin gara dirree waraanaatti illee ergitu ni mul'ata galaa hiitee fi
إروسين جيسيتو جيسيتي مو جيروسين جران شيبوري دلات إركتي عماني رفوتي روسين إجدوني مول أتاجتونا غوتني بيا في اللي ماتي في اللي إدو كدادا كانين نيقابو أكوما فيديو كان را إلا لاجرتانو كان مليس موش بستوني رد أركمن كيروغرافي بريدات إن أكنو تجالا نيلا لولو أكنو ولين شبسنو نتاسهني تكاني سانجرانو باي النسانيس بريدنا تأتي في كان نجوكي سمايو مو يروسان أنفارو ساني أفتاني يروسان التي شبساتران باي كان ما تطولو ساقلي ساقو فررت كانو تيفنو نتاسهني يو كان سمو أك ريتمي ساقو فررت تيفنو لي نتاسهني وانتو تغرا غراتي نيقا كانوا لعلو فكانوا جعلوا النوف نطاس هيدي كان النجرو أبان طلاما نور سيك سواكا يامي كان يابرانا وانا دي تاتاتو نرقا أبان طلاما نور سيك سواكا يامي كان يابرانا وانا دي تاتاتو نرقا وادقن وادقن حيي وادقن حيي أبكاتاني إيقا هكا انكنات فيديو كان الرتي كان إلالا جرو أمو بكن سربا كان عندو بيكو الرتي بكا جرو لا كان اني مولاتو اسو بكا برا اسو بكا اكو مسين بيكتانو اوروميان بكا غراغرا بكا ميدا غبر غراغرا تي كان سيني قبدو ايغا بكو ما فيديون كليس الرتي هوجيتامي الردي بياني بكا سنوا ما جالني قفاف بكا سن الرتي جدي بيني هوجتوني ني مولاتا سنمو مالني فيديو كينيا في اللي عك وي بكا كان البيكا بكا كان أرجيرا بكا كان أشتو جتي أكنو جن لي نتاسي سارج تورا سنة أسوأ كست أوباتي بريدا دا بكا إساف ملو بكا فيديو كان أردت أرجوك أبجدي يا دتي أسوأ بكا أدتي مو بكا نوتي أرجنيهم بيكني مو أسوأ بكا سنة تهجتي جالة ماما كودا أرجتا وكان اسمه بكا سنة لي بيكسي ساكني أكني بيكسو في اللي نتاسي ساجة جورا لأوتو تكينيا بكا جرتانت إيرو غاري كبادا ترتين كيسان أمس مجوو سربو تاولينة إيجا هذا وقت تكينيا والتدري بنيتي كان إني جرو إيجا سربنتي مرتي أركانو أمم سرب في يرا الدنيا تي رون رون فرجة ترى كان إني سرب إيجا سرب كون سرب بريدة لكن ما سمو سرب هو إيجو تدا إفسودا كنا ملي سمو أدا أنو سنالي باسه مولا سيتي كان نيجرو وانتو تكرا كرا يرو جارسولي ولتنا ماني فرسو دوغان كنا ملي سمو يرو نبشان كيسا لابتي سربو لي ني مولا تجتورا سربي تبانا كان كيسا بأي نوتي وسو إلا لين إردا بري وجراتي صندوق يادا كينيا راتينوف بريسا كان ملي سمو يادا كابدانوس كومنتي غبا راتينوف بريسا جاجا إيقا عن غامانو مان نكا سنتي لامدا توربان أمو سربو تنبراتين حقا ودت دي بنوتي توربان كيسان توربان نكا توربان ملكي توربان جالالا إسني فتو نكاتي